كأني وانا سيتي مدو نمني قرطمي سدينا قبطني دفتني جبتنو يوكا أبابو سدي نمنينا قبطني دفتني جبتني وجلاتني أبابو لما اسمي challenge تبجل كبارتي ناقا دفتو أبابو تكو تبلا مفارتي مالي تبني تكو فاني أبدي والفتوشي سودا إسيليو نجبت تبلا مفارتي نمني جلالا فتح أبدي مراجر مون جباتو إتلي بالي يمكنه ستوكو باتال يوتوكو فامو أبدي كتا تشيني جري أتشيرنوس أدي توس غراچا توس نما وانتاني مال بوكا نمال إساول تلو نمونا جلني I don't know what he's talking about, but you guys, let's try to match the score. It's about matching the score so we can snipe at the end. So try to match the score. If we win the first one, guys, if we win the first one, then it's easy for the second one. We can go all in second one. So we don't have to worry about the third game, you know? Okay, we need a song, bro. I don't know what kind of song I'm gonna open up. Tabajal kabarati namni kurtummi sadina kabate rufe kurtummi lama tabajal kabarati na kenna si challenge yurati kurtummi tokko mo tabala mafarati na kenna tokko fa itchapsu kamna kopar kabat kono itergu vivi njamrande Wait 1 second. Namoota ijoollee keenya deemina gargaarantu jira bakkee ta'anii please waamani. That's in 31. Okay, you guys have to swim. Waan kennina amma si challenge irratti fayyadamtu sinittani maan yeroo ni baname sinittani maan abee dirooni si xiqqoo kenna si challenge egaa ilaaltanii achii wanti barbaade gadi dhiifamee taaptaabiidhaan dura jirtu taaptaabii dura jirtu. Good boy, to challenge the big bro. Thank you. We challenge. Rabbi nu agar gar. Rabbi kam na buka sodatina. Rabbi kam na sodatina. Guys, if we win the first game, then we can go all in next game. Yo, the building is this. Tuma ko na wante heavy. We win the first one, we can go all in next one, so we don't have to care about Tuma Rabbi nu agar tida. Waan kennina amma kennina waata kujam. Sinittani ma. Wait for the screen. Rabbi ra'in kennina. Kennina. Tommy. Yeka tabi ke tanin abdu me amma kennina. Tabi ke tanin dura jirra bara. Tabi ko kanu dura jirra. Easy. Kennina amma. Kennina. Oye, guys, we challenge itu bara. Oro giftar papai. Kami tu company no. Oro giftar papai. Tiji no. Ababo to koto kuga mate fakata. Kundi ke sana ababo to koto kenna ababo to koto ababo no. Ababo to koto ababo koya cara kabesan. Ingat di sini awatok. Ingat di sini Egala jabada. Egala amma egala sodatina. Egala kokke kabdan itu. Kokke kabdan jabada. Akkas. Itti mudda orang ko. Akkas itti mudda kita tibi. Kanan nan jade. Akkas donatina. Akkas
Murane. Kabanitin. Mata kabar. Takat. Itu dah kena. Wai lamigo, wai tabaco. Daba. Iko daba. Daba kita tak pisu kita daba wani du fere kona sinin jere daba ma daba umure bulu le marba suama daba kita tak pisu daba na sinin jere daba wani du funjuru injuru wani to ko daba dalam bapak oke kaba daba sini jadi man daba awas aku daba waktu ko daba duga daba jaga kebeka tapon namun to berarti mulai bube kan udah pinjam paten bae wante di daba lama pa yung bakadu awasak ko daba jeriam imar rapi ko Imar Rabbi Kofa. Akka sita simbe ka hawa tadi. Jabata wa kapten. Jabata kokke. Waduh ka de majiram. Ammanu jabata. Akka sinu jabata. Jabata ana sini jere jabata indabina kadapa de muri satu kadapa kalamati josi kadapa kalamati jabata isi kana jokiti jabata wan kadana silat rabbi kan sini jere rabbi ke tanugal jabata mata kabat di luar rumah mana mantu tak segese. Hukuman kengin digeni ramai dia itu sudah tadi. 100% they're finishing everything. Jabata hawa sakiya. Rubila juru fera namich. Ufera mukit kala. Jabata. Kana nyata bukan. Rubila gani jabata pai. Rubila gani. Guys, Kana pandang de yuna amala. this round. Lamma pa kana pula. For next round, you guys. Wan kapta ruki kilata amala. My God. Paranjilo lagi tumeka. Adi dallo lagi tujara ken. Adi o jillo lagi tujara bada sakan.
Yesus Kristus, Oromo mohon. Wow. Crazy. You guys, Fabio, I don't know what to say, bro. Fabio! Katrina, Man magaro mo fana bella matu. Kumaratam noga. stop. Sabrino, Tommy, Liz, Leah. You guys, I fucking love you. What the This is insane. Kota sirbado ga? Mahal tani ya segiru jimpa. Thank you. Why Oromo? Oh miskin wa kana ugaran Ahmad. Miskin. Enggak. Nanti bar to kumang amne male to kumangenya tabadu warati. والله بهوتني طلع نكر سبول Bakkuman isine gettani sinar gadde eye intalon jabduda rabbi oromo ka badde insal fadu jene ka gadde do giftaro rabbi gos nanganne oromo is nanganne na sabachine jeche sini fi kabu
دندو بايه بايه لكم ما تشتري كم مرة قالتوا ما يتسنى الكابدة عندي ما جيفتي دي ما المال تعالى ومن يورموا كسيتي وتقول بونجرو وتقول فيادا نكسيتي جرو أكسيتي بكرة كانت كسيتار كمه متى أقول لك به أنجز تكوسيني في كابو يقولين كم تشوي بسدانو قالتوا ما Oromo yoom wataada lakki jedheeraan sinitti maan ture rabbii qabna siniin jedhe rabbii qabadde ummata Oromoo abdadde hin kufne ani nan dhaabadde deebee kun ergaa guddanaaf qaba dubbachuu hin danda'u galatoomaa Oromoo ko galatoomaa Oromoo galatoomaa Oromoon galaana. Oromoon galaana. Arrata barraa kana Oromootu addunyaa dorgoma jechuudha. Addunyaa injifanne abashaadhaan miti yellamu. Achi keessa warri as jiru baay'ee jira gammachuu gamsitanii baay'ee gammanneerra amma bu'uudhaallee borsiiftaan illee yeroo kamuu nuti injifataadhaa hin injifannaa tokkummaan humna baay'ee galatooma. Yaa Oromoo galatoma waan sodaata turre hin dandeenyu jennee turre garuu dandeenya immoona jennee yaadne jira ana gammachuu jechuun kan Oromoon galaana gaafa jedhamu jechaan osoo hin taane gochaan gaafa akka tagarsiifna dhugaa rabbitti Oromoon hundi keessan galatoma Oromoon jechuudha jaalalarraa namni tooppi siriirra jiru fakkeenyaaf lammii Eertiraa dira fakkaate namni wayii amma namni tooppi fooriirra jiru kuni lammii Eertiraati lammii Tigraay isa good boy so jaalala Oromoo qabu Oromoon humna akkamii akka qabu yoo jedhaawate agarsiise so hedduu sin jaalanna hedduu sin kabanya isin boonnee jirra Oromoo dhuguma rabbitti mubaarakiin boonsitanii dukkaan duraan abbaa miskiinaa maal jechaanii turtan san jechaan kan gochaa turtan har'a jechaan itti agarsiistanii jirtanii so kenna adda addaatu jiralleedha respect jettanii kenna ergita waan jirtaniif kenna keessan asitti isiniif kennina hundi keessanuu nu faana tura all hundi keessan December Sabona Muhammad Abo maqaa isaanii hundi isaanii waamu qabdeesan goota tokko sabaaf sablammoota hedduutu asirratti hirmaate waan ta'eef dhugaa dubbachuuf taanaan mucaan cimtuudha himmoona jennee yaanne moone kunoo baga gammaddan hedduu isin jaallanna namoonni hundi keessatti ammoo namoonni biyya biraa jijjiirtanu kennaa adda addaa karaa keenyaan nu qaqqabsiistaniittu isaaf ni kenninaa kennaa keessan isin biraan geenya jechi nutti hidhateera waan ta'eef garuma sanatti deddeemu. Nimona, ammallee nimona. Billah عليك. انت بسناني كده. يا Girri jisa. Dhugaa rabbi hubee baga gammadde wanti haasa'uu barbaada. Uummanni kun gosoota xiqqaati. Maaliif waan itti waggaa baay'ee feesbuukii irraa hanga yuutuubiitti uummata kanaaf hojjettu har'a uummanni Oromoo akkanatti uummata adii biratti gaafa inni mataa ol si qabu. Kana ol sanuu uummata adii waliin. Kanaaf gosoota xiqqaata kana ol jabaadhoo hojjetu uummanni Oromoo si jaallataan siin jedha baga gammadde. Oromoo adii kana fuutanii madda. Warra soddaatiin jennaa dhikkoo. Warra soddaa kaafuuni warra soddaa injifanne jenna. Warra soddaa duri injifanne. Adii gurraacha warra soddaa walitti injifatanadha. Dhumateera lamuu jabaan jaraan jiru dhumeera bara. Jabaan jaraa hin jiru. Waaqaa gaditti Oromoo qofa. Jabaan jaraa hin jiru tiktookii irra namni haga intala kanaa jabaatu hundi keessa nu beektu. Kommoonne kan jedhe hin jiru. Oromoo kiingu. Sitti nagaaminaan jettani. Natti nagaamne kuno. Rabbi faallaa godhee galatoomaa wallaahi. Haga dandeessan godhani. Sagantaa kennaatu jira. Walaabadhu. Egaan duubatti sagantaa kennaa biyyoota garaagaraatii fi iddoo adda addaa dhufetu jira. Kanaaf hundi keessanuyyuu namoonni giiftii kennuuf hin dandeenye hanga dandeessanii karaa adda addaatiin